Rikicha wanjo gabrumma cabsa acabu wanjesan irraceu cabsa acabu alo tadurang gagain amma duguguf ya'u cabsa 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 acabu wanin tane mal tu shira orman sakalamne amma genyu oto betlu amma genyu gahu damne wanin tane mal tu shira orman sakalamne genyu oto betlu amma genyu gahu damne agaru absawa ar agaru oromo dab ar agaru barangota ar agaru oromo dab ar agaru galani sani fata'u lafe sa'aniitiin ijaaramne dhiiga saaniin wal suphine kooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine Rikicha wanjo gabrumma cabsa acabu wanjesan irraceu cabsa acabu alo tadurang gagain amma duguguf ya'u cabsa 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 acabu para duka
Oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u. Lafee isaaniitiin ijaarranne dhiiga isaaniin wal suphine tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya kan daawwachaa jirtan hanga ammaatti WF jaalati. Egaa akkuma beektan biyya keessaayis biyya alaatirraayis biyyoota adda addaa keessaayis akkasuma sababa artist Haacaaluu Hundeessaa akkasuma gooticha keenya kabajamaa fi gaarii egaa du'a isaatii fi akkasuma awwaalcha isaatiin wal qabatee gadda cimaa jala jira uummanni Oromoo bakka jirtanitti. Akkasuma gaa nuti warroottan biyya ambaa keessatti argamu akka waa hundaanuu gaddaanis waa hundaanis cinaa jirru abdii qabna. Isinleen akkasuma abdii qabdan akka nuti waa hundaanuu isin bira jirru. Kanaafuu gaa duutii artist Haacaaluu Hundeessaa du'a akka nama biraatti boo'ichaan dabarsinee irraanfatamuu taatu miti. Akkasuma du'a akkanumatti guyyaa 2-3 baanee hiriira saniin addaan gallee mana keenyatti ol deebinuu miti. Qabsoo Oromoo tan yookaan immoo aartii Oromoo tan eessarraa akka inni fide namoota ni beektan jechuudha. Nama kalee yookaan har'a qabsootti dabalamee miti namni kun nama ijoollummaa isaatiin yoo guddinaa umrii isaa amata 30 ni beektan. Nama ijoollummaa isaatti qabsoo Oromootti seene jechuudha. Aartiinis ta'ee waa hundaanuu. Kanaafuu gaa namni kun nama guyyaa 2-3 keessatti irraanfatamuu qabu miti. Oromoo nafxanyaa waan godhu jirtu ijaan agartan. Isaas nutu ajjeesee Shukrii itti dabalaa jiran. Artistii Shukrii Jamaal jechuudha. Sababa inni London keessatti siidaa Haile Sillaasee cabsee nafxanyaan poost godhu jirti jechuudha fuula Facebook irratti. Kuni maaliif ta'uu dandeenya? Nuti yoo dhiigaa fi lafee hin qabnu waliif adooduu hin qabnu dhugaa sanii yoo kanii fi yaaddantee uummanni Oromoo boo'uun haa dhaabbatu gadduun haa dhaabbatu qabsoo fuula duratti itti haa fufu. Garuu hangaftoonni qabsaa'ota Oromoo kan mana hidhaa keessa jiran Jawaariin hangafee akkasuma Baqqalaa Garbaa faas dabalatee isaaniif sagalee ta'anii akka isaan mana hidhaarraa gabbaan biyya keessaayis biyya alaatirraayis addunyatti dhaamsanii dabarsachaa jira. Asumaan gaa warri biyya Oromiyaa biyya teenya keessa jirtan qabsoon isin godhaa jirtan qabsoo hedduu namatti tolu. Qabsoo bareedaadha. Qabsoo iftuu hin deebine. Haadhaa fi abbaan xiqqaa fi guddaan dhiiraa fi dhalaadhaan baatanii kan dhiiga artistii keenya Haacaaluu Hundeessaa goota keenya kabajamaa baasuudhaaf mudhii hidhatanii kaatan. Akkasumatti hangaftaawonni qabsoo keenya Oromoodhaa jechuudha. Kan mana hidhaa keessa jiran Rabbiin mana hidhaatirraa haa baasu. Qabsoon teenya fuula duratti akka deemtu abdii qabna. Kanaafuu duuba Oromoo ni agartan ni beektan hangam garaan keenya hangalaafaati. Osoon hubatin osoo waan takkillee hin hubatin abiyyi nama keenya ilma keenya jettanii fuutanii aangoorra keessa isaafillee jazaa isaa Rabbiin haa kafaluuf. Garuu akki kun gaarii miti. Akkana wal godhuu dhiiga Oromootiin aangoo qabatanii lafee Oromootiin qorsii harkatanii humna Oromootiin hidda gad dhaabbatanii dhugumatti akkanatti Oromoo tana miidhuun kun sirruma. Haqni nuti walirraa qabnu kanuma. Kanaafuu isin ilmaan Oromoo nuti akkasumatti
qabsoo Oromootiif duudumatti hin deebine fuula duratti malee. Duutii artistii Haacaaluu Hundeessaa irraa boodaanu haa taatu nutis warri biyya ambaa keessa jirru hanga dhukkubni koronaa jaamu kun nurraa badee karaanis nu banamutti wal arguun keenyaas ni ulfaata. Kanaafuu nuti waan dandeenyu qarshiidhaan hanga dandeenyutti qabsoonee guruppii ijaarree guruppii gumaa Haacaaluu jettu uumnee jechuudha. Hanga dandeenyutti namoota danda'an walitti gurmooyne warroota biyya ambaa keessa jiran hundatti dhaamsa kana dabarfannee akka Oromoota biyyarraa qabsaa'uu jiran gargaaruuf harka if qabnee jirra jechuudha. Kanaafuu warri biyya ambaa hedduu keessa jirtan akkuma keenya kanatti yaada maal godhuu qabna jaatti yaada namni biyyaa bahe Oromummaa ofirraa mulquu miti. Oromummaa keessaas bahee hin jedhamu Oromoodhaati. Warri biyyaasiif jecha qabsaa'uu jiru akka ati boru bilisoomtuuf akka ati biyyattii galtee nagaan dalagattee deemtuuf. Kanaafuu duubarra isaan osoo nyaatiin osoo hin dhugin osoo hin rafin mudhii hidhatanii karaa isaaniirra ba'anii nafxanyaa hanga danda'an gubu jiran jechuudha. Kanaafuu wanti nuti godhuu qabnu wanti nuti godhuullee dandeenyu maallaqaan maallaqa waan guddaa miti maallaqni waa xiqqishoo hanga dandeenyu ilmaan Oromoo akkasuma waraana bilisummaa Oromoo hangaara keessa jiru kan ammaaf ammoo qabsaa'aa jiru kana bira dhaabbannee gargaarree qabsoo teenya fuula duratti oofuun hedduu waan nu barbaachisu jechuudha. Bo'oon hin jirtu kana booda du'a Haacaaluu Hundeessaa booda bo'oon hin jirtu. Arraan tan namni qabsoo keessatti jalqaba dhaloota isarraa jalqabee hanga arraatti amata 36 keessatti waan dila kana dalage hin jiru artistii Haacaaluu malee. Kanaafuu inni nuu akkasitti qabsoo Oromoo kabajaa dhabee jechuudha. Akka itti awwaalan eessatti akka awwaalan walumaanuu televezyiinii Oromiyaa irratti ilaallee jirra. Televezyiina boqqolloo irratti waliin daawwannee jirra. Kanaafuu gaa walumtis godhuu dandeenyu jirru information akka biyyarraa nu gahu nu geenyes neetwoorkii keessa cufanii bakka jirrutti du'aayee walii gooneetuma qabsoo Oromoo fuula duratti oofuudhaaf nuti qophiidha. Isinis qophaa'aadha. Oromoo teenya kanuma ani gaddi kiyya kan ibsachuu dhufee Haacaalullee biyya itti haasawachuu qabbiin dirii isaa yoo qabaates waa hundi isaa rabbi araaramuuf isin jaa asumaan gaa hordoftoota fi daawwattoota kiyya isinis galatoomaan isin jaa dhaamsa kiyya kana waliif sheer godhaa waliif dabarsaadha. Gumaan Haacaaluu akka waadaa waliif seenaadha addii waliif seenaadha. Gumaan Haacaaluu ni baha galatoomaa waan hordoftaniif galatoomaan isin jaa nagatti.